Bbc Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ooltiin nagaa dhaggeeffattoota keenya, sagantaan keenya Kibxata galgala Hagayya 24 bara 2021 eegaleera. Walitti bu'iinsa Wallagga Bahaa aanaa Kiiramuutti uumameen namoonni ajjeefamu. Dubartootaa fi ijoollee gara biyya isaaniitti erga galchanii, Amaaraa Kililitti erga galchanii booddee, deebi'anii dhufaniiti uummata Oromoo jiraataa ta'ee iddoo sana jiru wal wajjin jiraataa turan duukaa waraana walitti banani. Gama kaaniin Shawaa Bahaa aanaa Fantaalleetti horsiisee bultoonni Karrayyuu qe'eef qabeenya isaanii irraa buqqa'u. Biyya tana Karrayyuu jedhanii tokko asirratti argame badee haji'amtu nutti dhufe malee amma jiruu ni jirti jennee yaadna. Ogeessa suuraa qaroo dhabeessaa fi gabaasa dhimma qaala'insa gatii magaalaa Finfinnee, oduuwwan gaggabaaboo addunyaan dabaallee wal duraa duubaan isin biraan geenya. Aan Beekaa Toomaati. Godina Wallagga Bahaa aanaa Kiiramuutti walitti bu'iinsa torban darbee qabeetti fufeen namoonni ajjeefamuu fi qe'eerraa buqqa'uu jiraattonni naannichaa ni dubbatu. Walitti bu'iinsi jiraachuu kan mirkaneesse bulchiinsi godina Wallagga Bahaa namoonni buqqa'an qe'eetti deebi'aa jiru jedheera. Ka'umsa walitti bu'iinsa kanaa dhalataa naannichaa akka ta'e Guutaa Abdii akkasiin ibsa. Amaarri naannoo Aaroo Baagin kan jedhamuu fi Waasti kan jedhamu baay'inaan galanii kan turan jiru. Waggoota lakkoofsaniiru, achuma dhalatanii kan guddatan baay'een turanii. Namni walitti bu'uurraan kan ka'e baay'een isaanii godaananii gara biyya isaaniitti galaa jiru. Achi ga'anii deebanii immoo meeshaa qabatanii dubartootaa fi ijoollee gara biyya isaaniitti erga galchanii, Amaaraa Kililitti erga galchanii booddee, deebi'anii dhufaniiti uummata Oromoo irratti, uummata Oromoo jiraataa ta'ee iddoo sana jiru wal wajjin jiraataa turan duukaa waraana walitti banani. Har'umallee, har'allee sagaleen dhukaasaa kan dhaga'amu ture naannoo Somboo jedhamutti, achuma naannoo Kiramuu fi Haaroo gidduutti, har'a guyyaa har'aa mataasaa. Namni du'eef namni wanni ta'e illee hin baramne. Ani ofii koo iddoo biraarraa kanan jiru, achiiti obbolaan koo fi maatii kootu iddoo sana jira. Ganda sanarraa warri jirani garuu baqatanii manatti galanii maal jedhanii jiru. Iddoo sana baqatanii, hundumtuu baqatee magaalaatti ba'ee jira. Keessumaa baadiyyaarra kan jiru gara magaalaatti baqatee jira. Gama kaaniin dhalataa saba Amaaraa naannichaa akka tahee fi maqaansaa akka hin dhahamne namni gaafate tokko walitti bu'iinsa kanaan firoottan koo dhabeera jedha. ወንድምና የእናቴ እህት ከነ ቤተሰባቸው ሙሉ እንትን ብለዋል፣ ሞተዋል። Obboleessi abbaa koo fi obboleettiin haadha koo maatii isaanii guutuu waliin du'aniiru. Maatiin koo garuu hafaniiru. Naannoo sana humni shororkeessaa ABO Shanee jira. Akkasumas humnootni addaas jiru ture. Isaanis aarsaa kaffalaa turan. Garuu meeshaa fi humnaan ijaa wal hin ginneef shira garaa garaan akka bahan godhame. Humni addaa akka har'aa bahee boorumtaasaa warri Shanee weeraruu jalqaban. Namooti nagaa gajaraadhaan du'an jiru. Qabeenyis barbadaa'eera. Hanga yoonaa reeffi namoota 150 ta'uu awwaalameera. Dhalataan Amaaraa naannoo hidhatee jirutti namni baay'ee lubbuu oolfachuu danda'eera. Iddoo hidhannoon muraasa turetti garuu warri Shaneetti marsan. Nuti immoo akka carraa lafa hawaasni hidhatee jiru otuu waraanaa jiruu baqannee baane. ህዝቡ ወጥቶ ዳር ላይ ሲዋጋ ባለትጥቁ እኛ አምልጠን ወጥተናል። Bulchaa godina Wallagga Bahaa akka ta'an obbo Alamaayyoo Tasfaa immoo ABO Shanee fi ergamtoota TPLFtu uummata irratti waraana banee jedhu. Zalaalam Taaddasaatu bilbilaan dubbise. Abbummaadhaan humnoota loltuu shiftaa Shanee, ergamtoota juuntaatu waraana bane Oromoo irrattis Amaaraa irrattis. Fiinxaliyyiin Amaaraa hidhatanii socho'anis jiru. Humna shiftaa lamaantu saba lamaan irraayyuu miidhaa geessise. Amma walitti bu'iinsa jiru dhaabbateera. Tasgabbaa'ee jira. Humni nageenyaa galee sana sakattaa tarkaanfii fudhachuu fi uummata oolchuuf hojjechaa jira. Hayyee, haga ammaatti nama meeqa du'eera? Amma daataa nama miidhamee hojjetamaa jira. Ragaan nama miidhamee baay'ina isaa qulqulleessaa jiru. Yeroo qulqullaa'u amma seeraaf nageenyaatiin gabaasni nu gahu ifoomsina. Ammaaf haalli jiru kana fakkaata. Gareen hidhatan lama walitti dhukaasan moo uummata irrattidha kan dhukaasan? Walirratti dhukaasaniiru, uummata irrattis dhukaasaniiru. Yoomidha kuni kan ta'e? Torbeema kana keessa, guyyaa 5 fuuldura jechuudha. Haalli amma naannicha jiru? Tasgabbaa'eera. Amma tasgabbaa'eera. Uummata mariisisaa jiru, miidhaa ga'ee sadda baasaa jiru, nama qe'eerraa buqqees deebisanii qubachiisuuf ogeessi hooggansi godinaa, caasaan nageenyaa tumsa gochaa jira. Baay'eetu buqqa'e? Namni bubuqqa'ee jira, iddoo achuma aanaa sana keessatti buqqa'ee, aanaa ollaattis buqqa'eera. Innis ragaan sadda ba'aara. Gam tokkoon immoo hidhattoonni naannoo Amaaraa irraatii achi as ce'anii uummata qonnaan bulaa Oromoo irratti dhukaasaniiti ajjeesaa jiru kan jedhu odeeffannoon tokko tokko ni jira. Waan akkasii quba qabdu? Ololli adda addaa nama kan Ragaadhaan hin deeggaramne miidiyaa hawaasaa irratti karaa adda addaatiin ammas hawaasni akka walitti bu'uu fi gaggeeffamu jira. Naannoo biraati garuu kan humni namaa iddoo biraati dhufee jira kan jedhu ammoo naatti ragaan nu ga'een jiru adeemsaan immoo kun qulqulleessa. Finfinnee dabalatee kutaalee Itoophiyaa garaagaraa keessatti qaala'insi gatii hammaachaa jiraachuu jiraattonni ni himu. Jiraattuun magaalaa Finfinnee dhiibbaa isheerra gahuu malu sodaachuun maqaaf sagalee ishee akka hin fayyadamin nu gaafatte baasii fi galiin ishee wal madaaluu dhabuun rakkachuu himti. Mootummaan qaala'insi gatii mul'atu sababa diinagdee hin qabu shira siyaasaatii jedha. Firaa'ol Balaay dabaltee isinitti himti. Gabaasa kanaaf jecha maqaan ishee jijjiirame kan dhiyaate Radi'eet hojjettuu waajjira carraa hojii uumuu bulchiinsa magaalaa Finfinneeti. Amma miindaan ishee birrii 5,000 yoo ta'u kiraa manaaf qarshii 7,000 kaffalti. Dhiyeenyatti bultii ijaarrattee mana kireeffattee kan jiraattu Radi'eet abbaa manaa koo waliin wal gargaarreetu malee akkamiinan danda'a ture jechuun gaafatti. Waahillan hojii ishee mana kireeffatanii jiraatan jireenya haala ulfaataa ta'e keessa akka jiran himti. Baay'ee na gaddisiisa. Kiraaf nyaata danda'anii jiraachuuf rakkoo guddaa keessa jiru jetti Radi'eet. Akka ragaa baankii addunyaatti bara 2005 irraa kaasee hanga 2009tti qaala'insi gatii 10% fi isaa oli hin dabarre ture. Ta'us bara xumuramaa jirutti qaala'insi gatii wantoota nyaataaf oolanii 28% gaheera. Ogeessi diinagdee obbo Abdulmannaan Mahammad hojjettoonni mootummaa waggoota lamaan darban qofa miindaa isaaniirraa 40% qaala'insa gatiin nyaatamaniiru jedhu. Akka ogeessi kun jedhanitti hojjetaan mootummaa waggaa 2 dura miindaa 10,000 qabu amma sababa qaala'insaan gatiin miindaa isaa gara 6,000 gadi bu'eera jechuudha. Mootummaan keessumaa wantoota nyaata hin taane irratti qaala'insi gatii mul'atu sababa diinagdee kan hin qabne shira namoota muraasaatii jechuun komata. Ogeessi diinagdee obbo Abdulmannaan qaala'insi gatii amma mudate sababiin isaa sharafni birrii Itoophiyaa kan biyyoota alaa waliin qabu gadi aanaa ta'uusaatii jedhu. Dhaggeeffattoota keenya guutuu odeessa kanaa marsariitii keenya irraa argachuu dandeessu. Muuziqaa ce'umsaa booda oduu gaggabaaboon deebi'een dhufa. Paaralimpiikiin Tookiyoo kan atileetonni qaama miidhamtoonni irratti hirmaatan har'a Jaappaan Tookiyootti eegaleera. Dorgommii wayita Jaappaanitti lakkoofsi namoota COVID-19 qabaman dabalaa jirutti eegale kanarratti Itoophiyaan atileetota 3 hirmaatti. Paaralimpiikiin baranaa akkuma Olompikii sababa weerara koronaa vaayirasiin waggaa tokko duubatti harkifateera. Weerarri koronaa vaayirasii marroo sadaffaan Itoophiyaatti mul'achuu ministeerri fayyaa beeksise. FBC'n akka gabaasetti Itoophiyaatti torbee darbe qofa namoonni 5,547 koronaa vaayirasiin qabamaniiru. Guyyaa tokkotti namoonni 1,000 ol vaayirasichaan qabamaa jiraachuu Dr. Liyaa Taaddasaa hubachiisaniiru. Taalibaan Afgaanistaan keessatti ajjechaa jumlaa raawwachaa jiraachuu gabaasni mirkana ta'e nu gaheeraa jedhan Koomishinarri mirgoota namoomaa UN Michelle Bachelet. Itti dabaluunis sarbamni mirgoota namoomaa biroo akka mirgoota dubartootaa ugguruu fi daa'imman umuriin isaanii hin geenye loltummaaf leenjisu raawwatamaa jira jedhan. Gabaasa itti wayita ceenu walitti bu'iinsa godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaallee gandoota naannoo Amaaraatiin wal daangessan keessatti guyyoota darban uumameen miidhaan qaqqabuu fi qe'eef qabeenya isaanii irraa buqqa'aa jiraachuu horsiisee bultoonni Karrayyuu himan. Walitti bu'iinsi kun irra deddeebiin kan uumamu ta'uu fi mootummaatti iyyatanis deebii akka hin argatiin jiraattonni kunneen ni himu. Maatii olaanaa namoota walitti bu'iinsa irratti miidhamanii yaaliif gara hospitaala Adaamaa dhaqan dubbiseera. Maqaan Sabbuu Nuuratan jedhama. Aanaa Fantaallee ganda Tuttuuti. Rakkoon nurra gahaa jiru lola babal'aa nurratti deemaa jira. Wanti wal dhabaa jiru duraan achi fagoo gaafa nuti ijoollee akkanumatti namni akkuma diinummaa qawwee walitti dha'aa ture. Amma immoo amata 2-3 hin guunne keessa sanii asirratti rakkoo babal'ifannaa lafaatu karaa warra Amaaraa kanarraa nutti adeemaa jira. Babal'ifannaa lafaati. Irraa nama rukutee bakka san qubatee lafa qotaa irraa nama rukutee bakka san qubatee qotaa jira. Kanaafuu rakkoo gugurdaa warra duraan wal lollulleedhaa miti dhawaatumaa nutti jijjiirama dhufee horgobbaa Amaaras qaataa wal lolla. Amma isaanii miti warra dur wal lolluu miti waan amma nutti bu'aa jiru hin beekamu. Qaama biraati, qaama biraa, qaama leenji'ee ajajaan deemutu nu lolaa jira amma. Kanaaf nulleen waan ofirraa akka duritti ittisuu hin dandeenye. Saniif ofirra nullee ittisuu hin dandeenye baay'ee lafallee horillee saamaa jira, lubbuu namallee guyyaa guyyaadhaan badaa jira jechuudha. Maqaan kiyya Fantaallee Boruu jedhama. Jiraata aanaa Fantaallee Ganxuxxuutitti. Nuti Karrayyuu durattuu rakkoon nurra gahaa jira, namni nu ilaalu jiru, namni nu hin beeku. Mootummaa keessalleedha nama hin qabnu. Amma immoo rakkoon ganna lamaarraa as, bara lamarraa as ka duratti nutti caala. Amma bakka maal nutti fakkaata? Buqqisaa qillaalidhaa miti, dur biyya tana Karrayyuu jedhanii tokko asirratti argame badee haji'amtu nutti dhufe malee amma jiruu ni jirti jennee yaadna. Oromoon guutulleen badii teenya quba qabaa, hoo quba qabaasaa ta'e yoo dhaga'uu baate nu dhaga'ee, bakka jiran sanirraa isaan buqqa'anii falli isaanii maalii jedhanii, hoo falli illee nutti argamu taate fala nutti barbaadan malee buqqa'anii. Waraanni qillaaleen nu lolu, qaamni qillaaleen nu lolu, xiitiin ta'e xiitii horiin bitanii, xiitii horiin binne hoggaa guyyaa tokko lole fidne bariisaa xiitii sanuun argannu. Qaamni isaanii immoo kan nu lolu fanjiidha, qawwee akkatti ijjatu saniin nu lolani. Kana gaa qaama kaleessaa horgobbaa kalee sallaanii waliin horii tiffannu santu nu lolan jennu. Qawwee akkatti afaan lafatti dhaabanii saniin qarree qarree koranii saniin of jalatti nu lolan jechuudha. Aanaan Fantaalessoo dhufee arges hin dubbatu. Rakkoo keenya yoo arges homaa wanti dubbatamu hin jiru. Amma kan isin arge hospitaala Adaamaatti yaala dhuftaniiti, maaltu isinirra ga'e? Hospitaala Adaamaa gaa nama boombiin fanjiin kan hundatti lillixe kana hospitaala kunoo jennaar geessaa, boombii kan fuulatti namni kan keessaa guuraa jedhanii, birrii hin qabnu, rakkannee ciifna, bakka hin galchine jechuu, birrii hin qabnu. Dhaggeeffattoota keenya, dhimma kanarratti gama mootummaa naannoo Amaaraan akkasumas biiroo bulchiinsaa fi nageenya naannoo Oromiyaarraa yaada argachuuf yaaliin irra deddeebiin goone nuuf hin milkoofne. Guyyoota ittaanan kan milkoofne yoo ta'e ni dhiyeessina. Xumura irratti ogeessa suuraa qaroo dhabeessa ta'een wal isin barsiifnu. Abduu Sayid battala suuraan bishaan itti kaafamuu danda'u ijaan argee osoo hin taane gurraan dhagayeet murteessa. Ijoollummaa isaatti qaroo jasaa dhabuu malee sababa maaliin akka dhabe sirriitti kan hin beekne ogeessi kun, ijji kan ittiin argan malee kan ittiin yaadan miti jedha. Akkamiin suuraa akka kaasu, mudannoo isaa fi mul'ata isaa gara fuulduraa BBCtti himeera. ትልቁ የምጠቀምበት መሳሪያ ያው ጆሮ ነው። Meeshaan guddaan itti fayyadamu gurradha. Namni hin kaasu na fuuldura dhaabata. Yeroos sagaleen isaa eessaa dhufaa akka jedhu nan caqasa. Dabalataan nuun akka ijaatti kan nu tajaajilu harka keenya. Namni sun dheerinni isaa hagami, nama akkamiiti ka jedhu qaqqabadheen ilaala. Wantin kaasu waan biraa yoo ta'e, fakkeenyaaf gamoo yoo ta'e, gamochi darbii meeqa akka qabu, dheerinni isaa, bal'inni isaa hagam ta'uu akka danda'u addan baafadha. Nama yoo ta'e garuu qaqqabadheen ergan ilaalee booda itti haasa'an, maqaa isaafaa gaafachaa sagalee isaatti fayyadameen kaasa. ቴንሽን ወደ እኔ እንዲሆን ድምፁን በደንብ እንዲሰማኝ እንደዛ ነው የምጠቀመው። አንድ ጊዜ እንዲህ ኖርማል ሲሪየስ Wayita tokko waltajjii sirnaawaa tokko hojjechuuf jennee, warri waltajjicharra turan qaroo dhabeessa ta'uu koo hin beekan turan. Seeneen teessoo fuuldura jirurra taa'e. Bitaaf mirga sagalee guddistuu caqasee namichi eessa akka jiru tilmaamuuf yaalus na rakkise. Nama na bira jiru tokkoon sagalee guddistuu yeroo yartuuf akka naaf balleessu gaafadheen. Sagalee guddistuu malee namicha ergan caqasee booda namichi eessa akka ta'e adda baafadheen suuraa kaase. ከማይክ ውጭ ሲያወራ የት ጋር እንዳለ አገኘሁት፣ ድምፁም ማለት ነው። ልክ ያንን ፎቶ በቃ በፍጹም እጅግ በጣም ከምልህ በላይ አላመነኝም። መነጽሬን ሁላ አስወለቀኝ ምናምን። Suuricha wayitan kennuuf namichi na amanuu hin dandeenye. Kishaafee kiyya narraa baasee ilaalee baay'ee dinqisiifate. ከሌሎች ጓደኞቼ ጋር ሆነን የራሳችን ልቀት ማዕከል ኖሮ ሰው Hiriyoota koo biroo waliin taanee wiirtuu ekselansii mataa keenyaa qabaannee, namni dhufee bakka itti shaakalu, koronaa vaayirasiin kunis badee meeshaalee sargannee agarsiisawwan suuraa qopheessee namni dhufee akka daawwatuu fi baratu abjuun qaba. Meeshaa osoo argatte viidiyoos wanti akka hin hojjenne si dhorku maaltu jira? አካል ጉዳተኛ ከአንድ ፋብሪካ ወይም ደግሞ ከአንድ እንትን የተመረተ አይደለም። Qaama miidhamaan warshaa tokko keessatti kan oomishame miti. Hunduu amala ofii isaa qaba. Dandeettii ofii isaa qaba. Akkuma nama arguu danda'u kamuu qaroo dhabeessis kennaa isaaf kenname baasee itti fayyadamuu danda'a ilaalchi jedhu akka gabbatuun fedha. Kun immoo ofirraa jalqabuu qaba. Ijji kan ittiin argan malee kan ittiin yaadan akka hin taane beeksisuu waanan barbaaduufi kanan sochii kana keessa gale. አይን የሚባለው ነገር ማያ እንጂ ማሰቢያ እንዳልሆነ በእጅጉ ማወቅ ማሳወቅ ስለምፈልግ ነው እኔ እዚህ እንቅስቃሴ ውስጥ የገባሁት። Dhaggeeffattoota keenya, sagantaan har'aaf qixeeffanne kanuma. Bor sagantaawwan biraan walitti deebina. Odeeffannoowwan dabalataaf marsariitii keenyaa fi fuula Feesbuukii keenya daawwachuu dandeessu. Horaa bulaa.